Magaalaa Finfinnee dhaadhatu karaarra deemu mootoraan nama lama ta'anii moobaayiliin harkaa butanii oolan. Hanni Finfinnee baay'ee jabaatee jira. Amma immoo laalaa kun immoo konkolaataa hiriyaa kooti dhaabee uffata jijjiirrachuudhaaf daqiiqaa 10 inni mana seenee hattichi waan inni gochuu yaadu laala. Manni isaa kaameraa qaba. Kaameraan mana isaa hordofaa jira. Ilaas pookiyoo bane as bane keessa fudhachaa jira. Ilaala keessa fudhate. Saat keessa Silama algodhu meeshuma kana har'a birree 7,000 irraa bitatee deebi'e. Ariyatamni ajjeechaan dararamni waldaa kiristaanaaf amantoota irraa haa dhaabbatu. Waldaan kiristaanaa sababa iddoo waaqeffannaatiif jecha ariyatamuuf saamamuun qaban. Iddoo waaqeffannaa kennamuufii qaba. Gurmuun waldaa kiristaanaa diigu seeratti nuuf haa dhiyaatu. Hordoftoota amantaa biroo maran jaallanna. Gurmuu walitti nu buusuuf fiigu seeraan gaafatamuu qaba. Tajaajiltoonni waldaa kiristaanaa ajjeefamuuf reebamuun qaban. Ari'atamni, ajjeechaan, dararamni, saamichi waldaa kiristaanaa fi amantoota irra haa dhaabbatu. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Odeessa wayitaawaa guyyaa kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Daawwattoota keenya qophii keenya har'aa jalqabaatiin eebbii albamii faarfannaa faarfataa Hirphaa Baahiruu bifa namatti toluun guyyaa kaleessaa waldaa guutuu wangeelaa Saansusiitti geggeeffameetu jira. Viidiyoo muraasaa isin biraan geenya odeessa bal'aas isiniif qabanneerra. Oduu ajaa'ibduu taanutti yeroo darbinu daawwattoota keenya xiyyaarri Jarmanootaa Kwaatar akka hin qubanne guyyaa dheengaddaa jalqabii waancaa addunyaa biyya Kwaataritti adeemsifamurratti dhorkamee akka ture ibsameetu jira. Sababa maaliitiif xiyyaarri Jarmanii taphattootaa fi deeggartoota qabatee ture sun biyya Kwaatar akka hin qubanne taasifame? Sababa bal'aa fi waan baay'ee isin ajaa'ibu isin biraan geenya. Odeessa keenya gara biraatiin daawwattoota keenya manni murtii Turkii nama dhaabbata televiziyoonaa banatee wangeela ittiin lallabu hidhaa waggaa 8,658 itti murteessaniitu jiru. Namni kun maal godheetu hidhaan amma kanaa itti murtaa'e kan jedhu odeeffannoo bal'aa kan isin biraan geenyu ni ta'a. Akkasumas daawwattoota keenya kana malee gartuu faarfannaa dubartoota qofaan geggeeffamu kana jechuun meeshaalee muuziqaa taphachuurraa jalqabanii hamma faarfannaa garichaa keessatti dubartoonni qofaan kan itti hirmaatan gartuu faarfannaa tokko viidiyoon isaa nu dhaqqabeetu jira. Kanallee kan isin biraan geenyu ni ta'a. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii Kiristiyaan Miidiyaatti kan dhuftan subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa sana fuulduratti isinii ba'u haala tokko gadi tuquudhaan ol kan jettu irra kaa'achuun dagatina. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa fi biyya keenya laallatan wayita karaa chaanaalii keenyaa gadi isiniif dhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Akkasuma yaada qabdan koomentii irratti nu qooda. Like share gochuudhaan immoo guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'a. Sababni isaa share hammuma gootaniif kiristiyaana tokkoof jechuudha. Akkasuma like hamma gootaniin YouTube recommend waan nu godhuuf jechuudha. Dabalataan daawwattoota keenya karaa fuula websaayitii keenyaa barreeffamaan ergaawwan keenya argachuu kan barbaaddan www.christiannewsethiopian.com jettanii Google irraan yookaan Chrome irraan search yoo gootan ergaan keenya websaayitiin keenya isin naqqaba. Kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjin hadabarru. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo Kiristiyaan Miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf Miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa YouTube Kiristiyaan Miidiyaa subscribe like share godhaa. warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Nufaa deebi'uu tokkummaan nufaa deebi'uu nufaa deebi'uu jaalallee nufaa deebi'uu nufaa deebi'uu tokkummaan nufaa deebi'uu nufaa deebi'uu jaalallee nufaa deebi'uu.
Video kana like gochuudhaan jalqaba. Oduu keenya irraa oduu ajaa'ibduu gabaabaa taatee fi gara biyya Qaataaritti nu geessuu fi waancaa addunyaa wajjin wal qabatuun jalqabna. Oduu ajaa'ibduudha. Xiyyaarri Jarmanootaa taphattootaa fi deeggartoota qabatee guyyaa muraasaan dura gara Qaataar adeemaa ture. Qaataar akka hin qubanne dhorkamee ture. Guyyaa lamaan dura tapha kubbaa miilaa addunyaa Qaataaritti jalqabamuuf jiru hirmaachuudhaaf xiyyaarri garee biyyoolessa Jarman qabatee gara Qaataaritti imalaa ture. Qaataar akka hin qubanne dhorkamee booda ofirra deebi'ee biyya Oomaan qubate. Ergasiis kilabiin biyya Jarmanii kun jechuudha taphattoonni xiyyaara gara biraatiin gara biyya Qaataaritti dhufanii hirmaachuu danda'aniiru. Sababni xiyyaarri kun akka hin qubanne dhorkameef ammoo xiyyaaricha irratti mallattoon warra Sodoomotaa maxxanfamee waan tureef akka ta'e odeeffanneetu jira. Biyyi Jarmanii gaa'ela saala wal fakkaataa kan eeyyamanii fi abbaan dhala isaa haati ilmoo isheetti eeyyamuu akka dandeessu, obbolaaf obbolaan wal fuudhuu akka danda'an illee biyya eeyyamtedha. Kanaaf biyyi Qaataar immoo waancaa addunyaa baranaa adeemsifamuu jalqabe kana utuu hin qopheessinii fi waamichi hin taasifaminiif dura seerota kana hojiirra oolchuu akka qaban akeekkachiifte. Kanaanis alaabaa fi mallattoowwan gaa'ela saala wal fakkaataa fi wantoota ciggaasisoo akkasii biyya koo keessatti agarsiisuu fi qabatanii dhufuun hin danda'amu dhorkamaadha jechuudhaan beeksisuun ishee ni yaadatama. Maarree tibbanaa guyyaa lamaan dura biyyi Jarman kan isheen goote isa kanaadha. Kanaafis biyyi Qaataar yakkadha waan ta'eef jechuudhaan xiyyaara Jarmanii dhorkitee dhumarratti taphattoonni isaanii gara biyya Oomaan adeemuudhaan achitti erga qubatanii booddee xiyyaara gara biraatiin gara Qaataaritti deebi'anii taphicha irratti argamuu danda'aniiru. Gara odeessa keenya lammataatti yeroo darbinu daawwattoota keenya. Eebbi albamii faarfannaa faarfataa Hirphaa Baharuu bifa namatti toluun guyyaa kaleessaa geggeeffamee jira. Guyyaa kaleessaa waldaa guutuu Wangeelaa Saansusitti kan raawwatame eebbi albamii faarfannaa faarfataa Hirphaa Baharuu faarfattoonni dhiyeenyatti beekamtii horatan hedduun kan irratti argamanii fi saganticha hirmaatan akkasumas tajaajiluunis kan miidhagsan akka ta'e odeeffannee jirra. Viidiyoo muraasa isin biraan geenyu.
Odeessa keenya gara biraatiin daawwattoota keenya manni murtii Turkii lallabaa wangeelaa beekamaatti hidhaa waggaa 8,658 murteessuu isaa BBC Afaan Oromoo maxxansee jira. BBC'n akka maxxansetti manni murtii Turkii nama dhaabbata televiziyoonaa banatee wangeela himuu fi dubartoota isa marsanii adeeman ilmoo adurree ittiin jedhutti hidhaa waggaa 8,658 mure jechuun maxxanse. Namni Arnaan Oktar jedhamu hoogganaan amantaa kun ilaalcha isaan hordoftoota hedduu horatee yoo ta'u haleellaa saalaa fi namoota lakkoofsaan xiqqaa miidhuun isaa himatamee jira. Namni waggaa 66 kun gama televiziyoonii isaan sagantaa waaqeffannaa hooggana. Oktar dhufaatii dhala namaa irratti tiyoorii faallaa lama keessaa isa adeemsa tirannaatiin namni uumame jedhu akka malee qeeqa. Uumaa rabbiitis jedhee amana. Kanuma laalchisees kitaabni warra adeemsa tirannaan uumamne jedhu qeequun barreessee itti qoofameera. Namni kun yakkaan shakkamee bara 2018 erga to'annaa jala oole booda manni murtii hidhaa waggaa 1,075 itti muree kan ture yoo ta'u booda oliyyannoo gaafatee isa malees namoonni 215 biroonis himatanii jiru. Isaan keessaas nama kana dabalatee 10 kan ta'an irratti hidhaan waggaa 8,658 mana murtii magaalaa Istaanbul jiruun itti murameetu jira. Warra kaan irratti hidhaa waggaa xiqqaatus murtaa'ee jedhameera. Oktar bara 2018tti amantoota isaa 100 lakkaa'aman waliin mana isaa keessatti qabame. Dhimmoota ittiin himatame keessaas garee akka qindeessuu gibira waliin dha'uu shororkeessummaan kan wal qabatu ni argamu. Yeroo to'annaa jala oolu yaada BBC'f kenneen himannaan irratti dhiyaate soba jedhees ture. Namni kun bara 2021ttis himata adda addaa 10 himatamee ture. Isaan keessaa siyaasa keessatti waliin dha'uu keessattis ni argama jedhamuudhaan. Yaalii fonqolcha mootummaa bara 2016 keessatti hoogganaa amantaa ga'ee qabaa jechuun mootummaan Erdogan himatu Fethullah Gulen waliinis hariiroo qabaachuun isaa himatameera. Yaalii fonqolchaa sanaan wal qabatee namoonni 251 yoo du'an namoonni 2,000 miidhamanii turan. Himannaa sana manni murtii olaanaa kufaa godhee ture. Oktar ilaalcha isaa amantii kanaan beekamtii falmisiisaa ta'e horateera. Bara 2018 dura yeroo adda addaa hidhamees ture. Maarree Tibbanaa hidhaa waggaa 8,658 isarratti murtaa'e kanaa wajjin wal qabatee miidiyaaleen addunyaa fuula barreeffama isaanii irratti yookaan gaazexaa isaanii irratti oduu jabduu jechuudhaan baasanii jiru. Turk biyya kiristiyaanummaaf hin mijanne jedhamuudhaan biyyoota sadarkaa 1 hanga 50 qabatan keessaa ishee tokkodha.
Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa odeessii wayitaa waan yeroo kanaaf siniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif ulfaadhaa. Yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii keenya kan dhuftan subscribe gochuudhaan mallattoo bilbilaa sana fuulduratti isinii ba'u ala tokko gadi tuquun dagatina. Yaada qabdan koomentii irratti nuu qooda. Like share gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti gahee keessan ba'a. Saatota muraasaa booddee odeeffannoo kiristaanummaa gara birootiin amma deebinee ol arginutti turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.